السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتن نجا قبدني كيا كيسن جرتون دين ناچو سلام ناچو متينا لمتينا إجا كمارجتني እንዳያችሁ ነው ሶፊ የለቀሰች ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ በጣም ልብ ይሰበራል። እውነቴ ነው። ቻናሌ ህምቢ ብሏል። ቻናል ግን ብር አይከፍልን ቻናል ብላ የለቀሰች ነው። ሰራለሁ ግን እንዳያችሁ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ ስንት አመት ቆያ ሱዲ ሰርታ ሄዳ ኢትዮጵያ እንደመጣችሁም ቶፊክ ስንት አመት 2 አመት ቆይታ እሱ ጋም ተጣሉ ተለያይታ ደግሞ ተመልሶም ታረቁ ተጣሉ። አሁንም ኒንጃ ሶፊ ፈተና ይበዛል። ግን አይዞሽ ሶፊ እቺ ፈተና አንድ ቀን ታልፋለች። እውነቴ ነው የምልሽ የሰው ልጅ ካልፈተነ ጥሩ ቦታ አልደርስም። ለምንድን እንደዚህ ያደረገኝ ለምንድን እንደዚህ ሆነኝ አትበይ። አይዞሽ ህይወት እንደዚህ ናት። ኒንጃ akkuma argitan egaa chaalaalii waggaa meeqa irratti hojjechaa turte jechuudha. Chaalaaliin kun har'a irratti fe'amuu danda'ama, irratti hojjetamuu danda'ama. Garuu birrii kaffaluu hin danda'amu. Birriin kaffalamaafii hin jiru jechaa jiru. Birriin akka achi keessaa bahuuf hin taane taasisameera jedhan. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maaliif nan hojjedhaa jette nan kufa nan ka'a yeroo hundayyuu jetti. Ilmi namaa fatanaa wanti baa'attu maaf natti baa'ata jechuu miti. Alhamdulillah rabbil alamin jechuudha. Maaliif rabbiin otoon kana caaluu namatti hin fidiinii jechuudha. Yoo yaa rabbii koo maaliifan akkas ta'e yaa rabbii koo hixaan koo kun maali yoo jedhame rabbiin hankanaan olii kennuu danda'a dabalee jechuudha. Hancaaluu gochuu danda'a wanta ta'eef alhamdulillah yoo jedhan immoo rabbii ofii yoo baranii rabbii ofiitti shukrii yoo gashan nama laaffisuu danda'a jechuudha. Suufiin fatanaan baay'eedha jechuudha. Akkuma argitan Toofiq wajjiniin suudii turanii isheef Toofiqee jechuudha. Toofiq illee suudiirraa akka dhufeen finfinnuma keessatti waan baay'ee milkaa'ee jira jechuudha. Dalagaayyuu yuutuubiin idee naa kaffalata amma kanaatee maaliifan dalaga jedheeni dalagaallee dhiiseen gara yuutuubii hojjechuufan gara biyyaatti deebi'ee jedhe Toofiq dhugaa dubbachuufi jechuudha. Kanaafuu yeroo tokko ilmi namaa mokkoramuunis ilma jira. Mokkoramanii immoo maaf mokkorame jechuu otoo hin ta'in alhamdulillah jedhaniitti shukuruudha jechuudha. Wallaahi rabbiin akka kanaa olitti hin kennineefi jechuudha. Yuutuubiin irratti rukutamee akka birriin kaffalamne naatee jira. Na caanuu nan danda'a garuu birrii achi keessaa na bahuu hin danda'u jetteeti irraa fagaattee turte jechuudha. Yuutuubii gadhiisaa hin jirtu turteetti illee yuutuubii gadhiiste isheen jechuudha fagaatte. Sanaan immoo dhukkubsattee egaa mana keessa jirti. Toofiq wajjiniinis walitti bu'anii gara ji'a 2 olii geenyarra iddoo walitti buunee jedhanii gizima hunda wallolu Toofiqii fi Suufiini. Gizee tokko walitti bu'uuf gizee tokko araaramaa akkasiin jiraatu. Toofiq amma yuutuubii addisii banee fi kenneeraa fi jechuudha. Baay'ee tokko boo'icha wallaahi hin boosite na azansiiste. Yeroo hunda kanan bakka ishee irratti waan fatanaan akkasii ishee irratti baa'atu subhaanallah wallaahi ani hin beeku mucittiin sun miskiina wayii na azansiiste wallaahi laaziim. Yeroo hunda bakka maaliifi mokkorama ilmi namaa yoo mokkorama malee waatti hin ba'a. Mokkorsuu booda bal'inatu jira jedhe raayyaan. Mokkorsuu booda bal'inatu jira. Suufii abshirri hin darbiti guyyaan kunis jechuudha. Homaa miti. Garuu haamilee ilmi namaa haamilee ittiin cabsee sin kaa'uu barbaada. Akkasin mul'attan hin barbaadu. Akkasin guddattan hin barbaada. Maaliif garuu maaliif namni akkas garaa walitti jabaate dhugaa rabbii? Maaliif ol dadhaba? Fakkeenyaaf hundumtuu hixaa rabbi laatiifiitiin carraaqa. Hixaa isaatii malee hixaa namaa miti. Hixaan nam tokko anaaf ta'uu hin danda'u. Kan koollee nama tokkoof ta'uu hin danda'u. Rabbiin sila nuu kaa'eera jechuudha. Kanaafuu maaliif ol dadhaba ilmi namaa? Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ishee bichaa miti.
ijoollee baay'eetu utubiin jalaati amma goddanyaa asaan jechuudha maayee utubii ishee jalaa xalafatanii jechuudha. Utubii ishee jalaa fudhanii utubii ishee jalaa xalafamee bartee irra geesse irratti intinii goosistee dhiistee hambiraa badattee isheen illee jechuudha. Ijoollee baay'eetu iyyuu utubiin akka tokko taa'aa jira dhugaa rabbi. Maaliif ol dadhabaan ilmi namaa? Wallaahi rabbi namaa kenneen jiraata. Hixaa rabbi namaa kenneen jiraata namni. Maaliif ol dadhaba? Maaliif dabarsee kana wal kuffisuuf fiigaa? Maaliif dhugaa rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa? Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maaliif ol dadhabna yaa rabbii? Jechi isheen mam nyaatamuuf addunyaa kanarraa mam taa'amuuf barasaayyuu barrisaayyuu bara sodaachisu bara fokkisaa ta'e namnillee rabbu subhaanallah wallaahi ጊዜ tokko taa'ee gadi ጊዜን akkas ilaalu dhugaa rabbi na sodaachisa wallaahi laaziim sodaadha maali yaa rabbi maaltu nutti dhufaa laataa jedhaan dhugaa rabbi namni raamata rabbiin kan hin nyaanne kan hin dhunne raamata walii godha ilmi namaa raamata walii gochuu dhiise ilmi namaa dachee irratti wal dadhabe ilmi namaa argaa namaa walii dadhabe wal kuffisuuf akka fiigu wal dadhabsiisuuf akka fiigu karaatti wal hambisuuf akka fiigu subhaanallah yaa rabbi baram akkamii keessa jirra maaluma nutti dhufaa laata dacheen kun mee nuun hin galgalii rabbiin akka oolaa keenya akka gocha keenyaatiin nuun balleessin dhugaa rabbi nuun qaxaatiin akka gocha keenyaatiin maaliif wal dadhabna maaliif hundumtuu hixaasaa xaaree bulaa dafqasaa jireenya rabbiin kenneefi malee hankoo kun nam tokko ta'uu hin danda'u. Hannama tokkos immoo naaf ta'uus hin danda'u. Maal ta'a ijuma raamataa walii goonee garuma raamataatiin ija raamataatiin dhugaa rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Suufiin har'a akka kanaan utubiin akka birriin keessaan baane godhan garuu fe'uu hin dandeessi fe'uun maal godha mare birriin ba'uu hin danda'u jechuudha. Birriin gadi buusuuf hin danda'u. Akkanaan manatti galtee utubii addisii toofiq viidiyoo lamarratti gadhiiseeraa fi amma jedheen gaddaaf kaleessatti jechuudha. Wallaahi boosse fatanaa yeroo hundaa nama baay'eetu ishee kuffisuuf fiiga. Nama baay'eetu haamilee ishee dha'uuf fiiga suufiitiin. Dhugaa rabbi lakkisaa wallaahi አንዳንድ ጊዜ ሰከን ይበሉ እስኪ ወላሂ ለምንድን ነው በቃ እንደዚህ የሰው እርገት የሰው እገት አትፈልጉም? ለምንድን ነው? እስኪ ተረጋጉ፣ አላህን ፍሩ። ወላሂ العظيم ምን ሆናችሁ ነው? እንጃ ይከብዳል። ሁሉም ነገር ብታዩ እንጃ ሶፊ ስታይ እኮ እንደዚህ ስትለቀስ ወላሂ ልቤን በቃ ሁሉም የኛ አሁን አይተን ለብር ብለን አገሬን ትተን ወጣል ሰርተን ለወጣለን ብለን ከአገር ወጣን የሰው አገር እንከረተታለን አይደለም እንዴ? ለብር ነው ራሳችን እናሳደጋለን ሰው ቤተሰቦቹን ለወጣለን ብለን የሰው አገር እሳት እንደ እሳት ሁሉም ትንሹም ትልቁም በቃ እንዳያችሁ ነው። አይታችኋል አይደል? ለምንድን ነው እንደዚህ ልባችን እንደዚህ ጨከን? የሰው ይድግ አንፈልግም። ጥሩ ቦታ ሰው ሲደርስ አንፈልግም። ለምንድን ነው? ሰው ሲሰራ እኮ ጥሩ ቦታ ደርሳለሁ እለወጣለሁ ብለው ነው የሚሰራ። ለምንድን ነው ስኩል አንዳንድ ጊዜ ልባችን ንጹህ እናደርግ? ለምንድን ነው ክፉ ነገር የምናስበው? ለምንድን ነው የሰው መቀማት፣ የሰው ቅናት ምን ያደርጋል? ኧረ አይዞሽ ሶፊ አይዞሽ፣ እውነቴ ነው የምልሽ። እቺ ቀን ታልፋለች። እውነቴ ነው የምልሽ። ዛሬ እኮ ጨለማ ብትሆን ነገ ብርሃን ነው። እውነቴ ነው። አንቺ አላለሚን ሁሉም ነገር ወደ አላህ። እውነት አይዞሽ፣ ሁሉም ነገር ያልፋል። እንደርባ ሁንዱቶ አካጉያ ከናት ይነፉ ከነከሲቲ ሙቤ ሞ ታሴ ሙቤን ነመ ጋሪዳ እንዳያቸው ነው። ሙቤ እውነቴ ነው የምላቸው። ሙቤ ጥሩ ልጅ ነው። ሙቤና አሰን ወደ ኋላ ቀርቷል። ምን ሆናችሁ ነው? ምን ሆናችሁ ነው? ስሩበት። ሰው ለኮሜንት ሰው ኮሜንት ሰጣብኝ፣ ሰው እንደዚህ ሰደበኝ፣ ሰው እንደዚህ ያደረገኝ ብላችሁ ወደ ኋላ አትሸሹ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ስሩ። ወዴት ሙቤ እኮ ጥሩ ልጅ ነው። አሁን በቃ ወደ ኋላ ቀርቷል። ሙቤ ስራበት።
በደንብ ስራበት። እውነቴን ነው የምልሽ። አሁን እናንተ ምንድን ነው ቀብር ላይ ዞራችሁ ምንድን ነው የምትፈልጉት? እውነት በጣም እኔ አንዳንድ ጊዜ ሲያይ ወላሂ ምንድን ነው የምታስተማሩት? ቀብር ላይ ምንድን ነው የምትሰሩት? ማን ልጁ ራሱን ገድሎ ራሱን አቀበረ እንደ ሰው እንዴት ሰው ሞቶ ሰው ሲቀበር እስካሁን አልሰማችሁም? አላያችሁም? ሄዳችሁ ቀብር ላይ የምትዞሩት አላሳፈራችሁም? ስቅቅ አትልም እንዴ? አላከፋችሁም? ቀብር ላይ እንደዚህ ስትዞሩ? ኧረ በጣም መጥፎ ነው። ተው ቀብሪ irraa maal barbaaddu ammasin qabri irra jechi saatii kana waan gaariitu nama dhokatu malee waan hamaan nama dhokattu dhugaa rabbi gaariin argattanii jiru hamaa immoo nama gaa akka kana qabri irra kunooti jettanii dana qabrii sanarra akkas naannotanii wayin dhugaaf wayin immoo barumsa jechi wanti irraa baratamullee hin jiru kanarraa garuu hojjedha keessa darbitanii immoo waan akka kana qabrii irra deemtanii baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Mucaa hin gadda of ajjeesuuf ka'e dhiistanii gizenni of hin ajjeesa jedhu biraa darbitanii galtanii. Eddisii immoo deebitanii boo'ichaatiin qabrii irra reeddanii bosona keessa fiiddanii ajaa'iba dhugaa rabbi. Dhuguma yoo akkas ta'es malee namni hin daawwatu badha. Amma namni viidiyoo qarmatti ilaaluuf daawwatu dhiiseera. Mee ilaala bakkan taanii kana dhaabatnamee ilaalama viidiyoon malee waan gaariin tokko hin daawwatamu jechuudha. Kanaaf ammanni namni harakaata akkan taanii karaan taanii bu'aa jira namni. Harakaata hojjechuuf dhugaa rabbi dalga deemaa jira. Boohaatti hallayaatti gadi galaa jira namni. Dhugaa rabbi viidiyoon ilaalamuuf akka viidiyoon ilaalamuuf waan hin taane dalagaa jira ilmi nama. Kanaafuu mubee hojjedhu homaa miti hojjechuun warri si biraa wajjiniin kaate si darbanii bakka gaarii ga'anii jiru. Arraba toon dhaga'iin gadi galgashamoo toon dhaga'anii toon xiqqaachuun dhaga'anii situyyuu sodaate duubatti hafee jira. Jalqabdeetta mubee itti fufi hojjedhuuti dalagadhuuti bakka gaarii gahi haadha kee bakka gaarii geessisi. Miskiina rabbiiti mubeen wallaahi al'aazim nama ani beeka nama baqa haala tasaa waan baay'eedha mubeen dhugaa rabbi garraami rabbiin siyaa guddisu dhugaa rabbi jabaadhu warri daffaranii har'a keessaa baanii bakka yaadan ga'aniiru atillee itti muddisiin jenna. Egaa akka taasise immoo harmeellaan yoo hin barbaadde ani si gaafadhe naa gootoote mangadaa irratti naaf hin caayii. Hanin barbaadu sii godhanaan jettee jirtaa jette. Laa hawla quwwata illaa billahi al-azim. Astaghfirullah wala tublak. Qaalii ishee guutuuf Abrish akkuma isheen jette irra mangadaa irratti dhaabatee fincaa'e. Dhugaa rabbi nama gaddisiisa. Noorra maal baras maama kanarra timirtii qabaa kun timirtii wanti irraa tamaramee jira. Barumsa irraa fudhatamee jira. Dhugaa rabbi gizee tokko daangaa darbuu guddina safuu cabsuu guddina. Karaa irratti naaf fincaa'e waan hin barbaade sii godhanaan jettee ijoolta jirtuuf mee akkati gootu ilaala jettee karaa irratti finceessite. Qaalii ishee guutuuf karaa irra dhaabatee fincaa'e Abrish. Oh my God yaa rabbi maaltu dhufaa jira. Dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Wadeeti nagaru garagamitti deemamaa jira. Yaa Allah safuun qaata badee dhugaa rabbi. Kan akkasiiti itti muddaa isiniin jenna maalumaafuu yoo akkas taate malee na deemtu namoonni bakka hin taanetti karaan taane wanta kaa'ameef viidiyoon hin ilaalamu akka kanaatti harrakaatii yoo godhan malee jechuudha dhugaa rabbi. Kanaafi barumsa wanti aloonni irraa baratu hin jirre tokko barsiisaa jira. Waan hin taane tokko baratamaa jira. Karaarraa ka'anii waan baay'ee sa'aatii kanatti kan karaarra jiru burukeef haimee bichaadha jechuudha. Amma yoona kanatti kan odeensi kabajee odeensi kan jedhe dhagee deemaa jiru. Gariin kan odeensi jedhe dhagaa hin jiru. Hin taane harakaatan taane fidaa jira jechuudha. Nutti fidiinaa jedhee uummanni iyyaa jira jechuudha. Garuu isaantu har'adda yaadee ga'ee jira jechuudha dhugaa rabbi. Kan dhugaatiin kabaja nama biraas qabu hanguma odeensi kabaju burukeef haimee bichaa. Inni kan soba hin dhaga'us waan barbaade hojjetaa oola. Safuu dhugaa rabbi. Waan akkasiiti siniin jenna viidiyoon koo kana fakkaatti viidiyoon koo irraa suufii abshirri hin darbiti homaa miti
amma danda'ame wal gargaaruudha, amma danda'e karaa walii banuudha malee ilmi namaa akka kanaan karaa walitti cufee wal rukutee wal dha'ee wal ukkaamsee mul'ata walii oskuuni baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Ijoollee baay'eetu iyyuu utubiin irratti hunkuramee rakkina sababa isaa hin beekamneen akka kanaa wal rakkisaa jiru jechuudha. Dhugaa nama gaddisiisa. Amma danda'ame silaa amma beekumsa waliirraa walii qoodanii wal gargaaranii walii baqa wallaahi in dhufaa bara otoo walii galtee jiraate otoo walii gammadanii hundumaafuu nima guuta muraan wallaahi gaar tokko qammaduu wal qabuu wal kuffiisuu a'uuzu billah yaa rabbi wallaahi rabbiin kana keessaa nu haa baasu. Namni tokko immoo dalagatee of jijjiiruuf jijjiirama jedheeti akka nama hojjedhee of jijjiiraa jedheeti ilmi namaa waan tokkotti gizee galuu jechuudha. Kanaaf kaawoo waliin ukkaamsina. Rabbiin sinaa qayeeshu nu haa qayeeshu hunda keenya iyyuu siniin jenna. Waan akkasiiti wanta viidiyoo koo na dhaggeeffattaniif nagaan naa tura siniin jedha. Uummata qaalii uummata qashtii turtii gaarii sinii haa ta'u hunda keessaniif iyyuu. Salaam.